waan kayriin qabne ta'ee waan gosa isin barbaadan fataa isin godhuudhaaf qophiidha. Isin immoo silkii keessan awwaala mooraa fataa'edha. Fataa zana fiilmii qofa laaluu miti fiilmii iyyuu ilaaltan jiran akka warra soddaatu deemtanii ilaaltan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nageenyi badhaadha. Warri gabbee miidiyaa hordoftanii fi akkasuma ammallee kan isaan ala hadirii kennan ala kan jirtan nageenyi keenya bakka fi kallattii jirtan hundatti sanaa qaqqabu jecha har'a waa tokko jechuun barbaade naani nama durallee dhaabadhee waan akkana godhaa jechuun natti ulfaata dhugaa dubbachuudhaaf jechuun wanta wayii akkana naa godhaa jedhanii kadhataniin alattuyyuu bakka nama dura dhaabbadhee waan gaafachuun natti ulfaata dhugaa dubbachuudhaaf amma immoo dirqama natti taanan dhufee jira waan ta'eef himattaniif na himattanii isaan waan itti deemnee arguuf jirru ta'a. Waan duratti ganaa arguu jirru jechuudha. Waan kana jennee murteessuu hin dandeenyu nas himattaniif na himattan jedhee murteessu. Naa kanaafuyyuu yuutuubii qaba. Yuutuubii kan koo sabiskiraayib kottaa dhufaa dhala lammee konaa godhu. Sabiskiraayib gootan sabiskiraayib gochuun tiraanspoortiin gaafatu. Isinii galee tiraanspoortiin gaafatu yeroo sirraan fixuu maal ati kun maaluma qaba yoo sabiskiraayib goote takka viidiyoo namni hojjetillee nama laaltan maal qaba. Wanni isin barbaachisu silkii keessan qofa banattanii achi kaattanii hirkattanii fataa ittanii daawwatu waliin kolfu bashannanu isinii galee fataa jechuudha malee takka nu bara immoo waan biraa isin jechaa hin jiru kottan wajjin fataa'edhaa fataa isin goona kotta hundee akkuma gurbaa tokkotu dheengadha waan jedhe yaadadhee tureyyuu FB irratti argame maal waan irratti argame yaada hin dagadhe garuu okay FB irratti argame Facebook irra jechuun gaafa caala bultoonni ati Andu'aalamii gosa araaraman sana maal jedhe nuti warri qamaan namallee araarsina jedhe nuti jabbantoonni namaaf tollaa bar jedhe namaan araarsina. Kanaafuu nuti warri reakshinii waa dalagu kunillee fataa isin goone jechuun isin mirqaansisna malee wanti biraa wanti nuti isin goonu wahiituu hin jiru isinii gala. Kanaafuu kottaa dhufaan waliin booharaa fataa'edha. Fataa zana fiilmii qofa laaluu miti fiilmii iyyuu ilaaltan jiran akka warra soddaatu deemtanii ilaaltanii kottaan ullee dhufaan ulaalaa bakka. Isinii galee maal isinii jedhe amma dagattanii bariyoona waanuma nama isinii jedhe kanaayyuu isa amma irra deebi'ee isin gaafadhe hin beeytan. Garuu waan isin fayyadaa dhufaa jira. Please nashidas ta'ee bakka waan isin barbaachisu waan khayrii qabaa ta'ee waan khayrii hin qabne ta'ee waan gosa isin barbaadan fataa isin godhuudhaaf qophiidha. Isin immoo silkii keessan awwaala sabiskiraayib gootan mallattoo sabiskiraayibii leekina as jalaa kan agartanii mallattoo tunan tuytan tokkoffaa irratti lammaffaa immoo silkii achi keettan. Achi keettanii isa seettanii illee akkamitti teettan isiniif fakkaata xiqqoo akkan ol siiqan mara jalatti hin buutanii jettanii fataa ittanii teettanii mooraa kan isin irraa baay'aa isinii galee agattiin tun immoo isinii jabaachuu hin qabu yoo kun isinii jabaate maaltu isinitti laafare jedhamu maalumtu isinitti laafa yoo kun isinii jabaate isin jabaatu hin qabu kottaa dhufaan wajjin taznaannaa wajjin fataa'edha hin dabbaramina nuti asin jechaa dhufar hin dabbaramina hin cinqamina hin yaaddayina yoo jiruun isin dabbarallee kottaa silkii qofa banadhaa awwaala sabiskiraayib gootan silkii qofa banattanii achi kaattanii teettanii fataa bichaadha kolfu isinii galee wayita kolfitan ammoo eegga dhiisanii fataa jettanii akka nama takkaa erga dhalatee cinqaa hin argin wayitti fataa jettanii mirqaantan bakka. Viidiyoon dura inni jimaa isin ta'uu qaba jiran nuti bara waan khayrii qabaa isiniif hin malee waan khayrii hin qabne isinitti hin finnu jiran maal taatanis isiniif illee bara jiran isin khayrii dalagatu jechuun sadaqatuu qofa osoo hin taane salaatuu qofa osoo hin taane kunillee yoo isin waa keessa buufattan yoo isin sabiskiraayib gootanii silkii achi kaattanii fataa jettanii hirkattanii yoo barbaachisaa ta'e raftanii jechuudha isin galee isin jettan isiniif bakka khayriidha jechuudha khayrii isin ijaarama. Sharii isin ajajaan jiru kanaafuu maamila keenya dabalamaa kottaa maamila keenya ta'a.